بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابه أجمعين. وبلي الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ربي كي جلني هاقو ويا الراخنا نتي أمة هجرة هاروا أكما خنا أمة بيي لكاوة اللي هاروا hawaasni muslimaa arkaana islaamaa guddaa hajjii dalagee hajji irraa galee carraa eeyba qur'aanaa masgida Markaz Furqaan magaalaa Ciroo kana baga Rabbi waliin nu fide, baga har'a warra qooda waan kanarraa fudhatu Rabbi nu taasise. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Obboleeyyan islaamaa, wanni irra walii qabamne waan cimaadha. Walii qabamiinsi har'a asii walii qabamne walii qabamiinsa yeroo biroo sababaa maqaa da'waatiin karaa adda addaatiin walii qabamnu hundarraa adda wanni isa taasisu, walii qabamiinsi har'aa kun walii qabamiinsa Qur'aanaati. Kalaama Rabbii keenyaa subhaanahu wa ta'aalaa, Qur'aana kabajamaa isaaf har'a bakka kana waliin dhufne jechuudha. Wanni kuni waan guddaadhaatu. Waa hunda dura abboota fi haawwan ijoollee har'a eebbifamtuu tana baga gammaddan jechuun barbaada. Asillee har'a abbaan jiruu fi haati as jirtuu fi haati as hin jirrelleen bakkuma jiran hundattuu abbootaa fi haawwan ijoollota har'a eebbifamuu kana baga Rabbi isin gammachiisee, baga guyyaa ilmoon teeysan Qur'aana haffaztu, baga guyyaa sanii Rabbi isin gahe isiniin ja'a, baga gammaddan. Akkuma kana ijoollonni eebbifaman har'aan tana eebbi walii lama. Warri eeyba Qur'aanaa nama hedduu eeybifamaa beeki. Duniyarra waa hedduun eeybifama ilmi namaatu. Nyaata bilcheessurraa kaasii waan ittiin hin eeybifamne hin qabu namnitu. Laakiin eeybifamniinsi har'a isaan eeybifaman eeybifamiinsa addaatitu. Duniyaa tanarraa eeyba akkanaa namni arkatu nama muraasa, akkuma duniyattuu duuba. Duniyaa islaamaa keessa, hawaasa muslimaa keessa carraan akkanatti eeybifamuudha hawaasa muslimaa qofaa qaba. Muslimni hundi hin qabu jechuudha. Namoota muraasa akka ijoollee tanaa warra Rabbi carraa akkanaa kenneetuuf eeyba akkanaa harkata. Ijoollota keenya kanaan baga gammaddan. Qur'aana kana ka barakaa ka isinillee fayyadee ummatallee fayyadu Rabbi isinii haa taasisu jechuun hin barbaadatu. Dhaamsa gaggabaabaa warra har'a haffazee fi hawaasa bal'aa fi ruuhii teenyalleedhaaf dhaamsa gabaabaa dhaamuu barbaada. Warri har'a Qur'aana haffaze yoo dhugaa Rabbii taate ummata tokko ka ummata keessaa Rabbiin isaan file, nu keessaa file, warra biyya tanaaf imaama tahee dhaabbataa ture, warra salaachisaa ture, warra Qur'aana qaraasisaa ture, tartaa san keessatti warra Rabbiin ramade jechuudha. Warri har'a Qur'aana haffaze, Nabiin akki jiru sallallahu alaihi wasallam: "Ahlul Qur'aani hum ahlullahi wa khaassatuhu." Warri Qur'aanaa ummata Rabbiiti jee. Osoo hundi nama Rabbii ta'u, warri Qur'aanaa warra kiyya jee. Jamaa'aa Rabbii, tuuta Rabbii ka Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hawaasa keessaa isaan file. Inna lillaahi ahliina, Rabbiin hawaasa keessaa nama qaba, hawaasa keessaa tuuta takka qaba. Maali tuutti sun jennaan, ahlul qur'aani hum ahlullaahi wa khaassatuhu, warra kophatti Rabbi isaan filate jedhan. Nu keeysaa arra carraa san ilmaan keenya kanaatu arkate jechu duuba. Qiimaa kana beekuu barbaachisa. Deeman waan guddaa akka ta'e beekuu barbaachisa. Qur'aana ba'atanii deeman kana kabajuu barbaachisa. Haamilul Qur'aan haamilu liwaa'il Islaam. Namni Qur'aana ba'atee deemu, namni Qur'aana qoma isaa keessa ba'atee deemu akka nama alaabaa Islaamaa ba'atee deemuuti. Warra taphatu wajji taphatuu isarraa hin barbaachisu. Warra hanjamu wajji hanjamuu irraa hin barbaachisu. Warra ashoofu jiraachuu isaan barbaachisa. Kitaaba Rabbii ba'atanii deeman. Waan guddaa ba'atanii deeman san fakkaachuu qaban. Qur'aana ba'atanii deeman san fakkaatuu qaban. Dhaamsi isaanii jabaan kana. Qur'aana amata 2 yooau amata 3 itti laffa'anii halkanii guyyaa itti cinqamanii haffazan kana uf jala tiysuu barbaachisa. Qur'aana kana eeggatuu barbaachisa. Warri as booda karaa barnootatis tahee barnoota idilee itti fufuus tahee waan adda addatti adda hiramuu deeman sagantaa isaanii wal qixxeeyfatanii sa'aa 24 keessatti yeroo Qur'aanaa taasisanii gizee takka muraaja'aa Qur'aanaa wajji akka adda hin baane ijoollee tanaa dhaamuu barbaachisa. Lifaatiin amata meeqaa sun akka bilaash hin taane. Hifzii jechuun amata tokko asitti haffazanii ar'a eeybifamanii galanii Qur'aana lafa kaayanii amata hoggaa Ramadaanni gaye waan galgala ittiin salaachisan guyyaa qu'ataa ooluun hifziidhaa miti. Katabadhu kana naa sii himaa. Anilleen akkas godhuun hin danda'u. Sumuuna 4 guyyaa bilcheessee galgala salaachisu shakkii takka maleen godha ufittin amanatu. Sun hifzii hin ja'amu baabaa kiyya duuba. San annaa fi Sheekh Muhammad illee ni goona duuba. Muhammad Nuur illee ni godha moo inni hafizaa usa. Sumuuna 4 ijoolleen teenya warri biyya Suudi Arabiyaa taa'u hoggaa masgida mu'azzina godhan sumuuna 4 guyyaa bilcheessanii galgala ittiin salaachisan. Atuu odoo waa xiqqoo akkana jedhanii numa haffazda duuba. Hifziin ijoollee tanaa akka akkas hin taane, hifzii soomana eeganii guyyaa qo'atanii galgala salaachisan yoo taate sun tanuma akka tiyyaati duuba. Akka hifziin teeysan akkas hin taane, isinii fi Qur'aanni akka adda hin baane, muraaja'aa Qur'aanaa. Nabi alayhi salaatu wassalaam tacaahadu alqur'aana fawalladhii nafsii biyadihi lahuwa ashaddu tafallutan min aljamali fi ciqaalihaa aw kamaa qaala sallallahu alayhi wasallam. Qur'aana toohadhaa, Qur'aana toohadhaa akka gaaritti. Gaala tokko, gaala hamaa sakaalan, akka gaalli sun sakaallii keessaa bahuudhaaf tattaaffii godhu Qur'aanni qoma namarraa baha jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abaarsa qaba jechuudhaami akkana jechuun. Eega takka bahuu ka'e maal goona Rabbii qaddaree jedhanii waan qalbii cabsan jechuudhaami. Eeguu barbaachisa jechuudha. Akka gaala sakhaallii keessa jiru, yoo sakhaallii keessatti eeyde gizee hunda gaalli sun harka kan kee jiru, akkasi Qur'aanni yeroo hunda yoo isa wajji jiraatte Qur'aanni si wajji jira jechuudha duuba. Kanaafuu ijoollonni arra Qur'aana haffazan, Qur'aana waa hundarra sagantaa Qur'aanaa xiyyeeffannaa kennuu barbaachisa. Qur'aana ittiin salaataa, halkan ittiin salaataa, ittiin qara'aa, barakaan Qur'aanaa as keessa jirti. Nama Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana isaa kennee Qur'aana irraa rafe, Nabi alayhi salaatu wassalaam Qur'aana san irraanfate waan je'een isin hundinuu ni beeytan. Kanaafuu isinif farrisuufimi, isin yaadachiisufi. Qur'aana irratti xiyyeeffadhaa, yeroo itti kennaa, muraaja'aa Qur'aanaa jabaadhaa. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana kana ka barakaadhaa Rabbi isinii haa taasisu. Dhuguma Rabbitti namni Qur'aana qara'u sawaabni isaa, darajaan isaa waan tuulaadha. Waan amma lafa dhaabbannu tanatti illee hunda isaa haasa'uudhaaf illee of cinqanii mitu. Sababaa ijoolleen Qur'aana qaraatu kana. Lakkuma inni Qur'aana qara'uun guyyaa qiyaamaa iqra, qarai, qarai, qarai. Lakkuma inni qara'uun ma'aragii ulfina tokko ka Rabbi biraa ta'e taajul karaamaa jedhanii Rabbiin isa uwwisa jedhan. Isa bira dabree haadha abbaa isaa uffata yeroo san kabajatti beekamu ka ulfinaa ka arra duniyaan hin beeyne ka qiyaamatti immoo namni isa uffate warra darajaa keessa jiru haadha abbaa uwwisan jedhan. Haadha abbaan wanni kun nurra guddaadha. Hujii nuti hojjennee oli. Waanuma hammana ga'u yaa Rabbi eessa harkanne jennaan sababaa mucaan keessan Qur'aana barateefi kana isin uwwifne jedhaniin jedhan. Haati jarri kun gariin haadhuma ilmaaniitiimi. Haati ilmaanii galtee rafin tokkollee ta'u yoo as keessaa qabaatte malee. Yoo dhugaan haadha dhiiraa taate. Hirriibni si qabuu hin qabu, yoo amanni baranaa si dabrees amata dhufu joollota akkanaa keessaa ilmoo qabaatuu qabda. Maaliin uffata kana uffanne jennaan sababaa ilmi keessan Qur'aana bareeni kana isin uwwifne jedhaniin jedhan haadha abbaan. Ulfina guddaadha. Kabajaa guddoodha. Haafizul Qur'aan dur anaa ijoollee Akki itti laalamaa ture waan akka malaaykaa takka waa nama lafarra deemuu hin seenu tokko haafizul qur'aan haafizul qur'aan hogga jedhan. Biyya guutuu carcar tana keessa Rabbi rahmata haa godhuuf ishee Umar Bushraa qofaa ture. Ani sheeyni biroo jiraachuun ni malaan beeku. Tokkicha sanii haafizul qur'aan jedhanii dachii tanarra dhageenye. Har'a magaalaa Ciroo keessa markaza meeqaa jira, nama meeqaa eebbifama, Rabbiin Qur'aana keenya keessa barakaa Rabbi nuu haa kaa'u Rabbi irraa kadhadhatu. Jaarsa tokko ture Jimma irraa dhufee Dirre Dhawaa Baaburrahmaa taa'a Qur'aana qara'a. Ni azaanas yeroo takka takka. Qur'aana ijoolleen lafa keeysee firaasha masgiidaa gubbaa taa'u arge to. Qur'aana san lafaa fuudhee sheekha dhagayi naan jee to. Hifzii ijoollee tanaa an qulhuwallaa kiyya sadeeniin hin jirjiiru jee to. Amma sii galaa wanni jiru. Hifzii jara kanaa ni gartaa naan jee ee jeen qulhuwallaa kiyya sadeeniin hin jirjiiru jee to. Akkas ta'uun barbaachisu. Ulfinaa Akka hawaasatti ilmaan keenya Qur'aana baruu qabantu. Yaa obboleessa Islaamaa, yaa obboleettii Islaamaa, yoo hifzii tanallee dadhabne, an tanallee dadhabnellee waa isiniin hin jiru, wani dadhaban hin jirtu. Yoo akkaatan kunilleen si mijjaawuu baate, joolleen tantee Tartaa warra Qur'aana haffazee keeysallee yoo seenuu dadhabde, tartaa warra haffazee keeysa seenullee dadhabde, tartaa warra Qur'aana hin beeynee keeysatti akka hin hafne ijoolleen tantee. Dhageessanii waan isin hin ju'am? Moo ilmaan hin qabdan isin? Ganaa arga fuudhuma kajeeltaniimi? Hadaraa ammarraa niyyaa godhi. Intalti tee, ilmi kee tartaa warra Qur'aana hin beeynee keeysa akka hin jiraanne, yoo hifzillee dadhaban. Ilmaan yoo fuula Rabbii dhaabbatte waan Rabbiin jettu sumaatu beekatu. Waqaala arrasuulu yaa Rabbi inna qawmi ittakhadhuu haadha alqur'aana mahjuura. Qur'aana ganda deebisu qabna. Markaza hifzii tokkicha kana qofa hin laalinaa. Bakki ijoolleen Qur'aana itti barattu madrasaa qofa hin laalinaa. Madrasaan dalagaa isii haa oofattu. Markazni dalagaa isaa haa oofu. Kaasee wani nu keessaa godaanaa jiru Qur'aana. Bakki tun amma magaalaa taate waa xiqqoo wayyuma jechuufi malee nama hammana walgahe kana isaan umriin isaa ama 25 gadii dadhabina hawaasaa ta'uun mala. Dadhabina khabiirranii ta'uun mala, waan dur hin qabne guyyaa keessa argannee ta kiishaa qabnu buusuu ta'ullee ni malatu. Zabana dur barnoota. Joollee bakka tana dhufte rahmata Rabbii malee takkaa jallatte takkaa kafarte beeyna oduu. Dhiibbaa akkasii ture. Filmaata biroo dhabnee hulaan takkittiin nuti qabnu karaa barnoota Islaamaa kana duuba. Joollota keenya gama Qur'aanaa yaasuuf dirqamne gaafa san duuba. Waan hulaa biroo hin qabneef, carraan biroo waan hin jirreef, joollee gama Qur'aanaa yaasuuf dirqamne duuba. Gama Qur'aanaa hin yaafne duuba. Qur'aanni nu jidduutti tiiffame duuba. Amma carraa barnootaa arkannee, barnoonni magaalarraa ilaa araddatti barnoonni yoggaa bal'ate, joolleen teenya mana barnootaa seente. Biyya garii faa mana barnootaa san gaafa Dargiin tooftaa baaftee masarata timirtii gaafa je'an, ummata kanaan sakaaluudhaaf mana hayaaskuul ka barnootaa kana mana Qur'aanaa je'aniin. Dhageessee afaan akkanaa? Mana Qur'aanuma jennee bar, hin gallee bar. Ee, mana Qur'aanaa ijoolleen eessa kutte? Mana Qur'aanaa kutte jenne duuba. Maal ta'e dubbiin deemee badala bakka Qur'aana buusan duuba. Maqallee san itti baasan. Ammallee hunoo hedduun biyyi ijoolleen Qur'aana kutte jira. Qur'aana kam jee yoo namni rakkise faadha, Qur'aana Islaamaa jedhanii yoo filan takkaa Qur'aana. Ammas san barsiisan mana Qur'aanaa jedhanii. Aboo, abaluu eessa kute? Mana Qur'aanaa jira jedhanii. Maal si fakkaata akka akkas jedhan baatu? Dubbii waliin laaqamte jechuudha. Laaqamiinsa kana keessa baanee manni barnoota waa lama wajji deemuun dadhabne. Barnoonni hama jechuu qiyyaame. Waa lama wajji ba'achuu dadhabne. Qur'aana jalaa zeeroo goone, daftara qofa fudhanne. Jiru tartiiballee ni qabdan, hawaasni kun hundi isin jala jira, isin dhagayallee. Duula Qur'aana biyya deebisuudha, duula Qur'aana baadiyya deebisuudha, duula lallabaa turre ka maqaan isaa "Khalawaa teenya ta Qur'aanaa haa deebifnu" duula ju'u namuu sududa jiruun, duula beet labeet kittibaat waan jedhan san dhageesseemi. Deebi'uu amaanaa akka waan san irra tattaaffii gootan amaanaa Rabbii isin irra jiratu. Amaanaa Rabbiiti. Haalli ni mijjaawa, namni isin dhagaya, godhuu dhabuudhaaf ammoo Rabbi biratti ni gaafatamna. Hundi keenya'uu duula akkanarra bobbaanee sududa jirruun Qur'aana biyya deebisuun dirqama nama har'a jiruuti. Yoo Qur'aanni ama 20 har'aa booda, 50 har'aa booda biyya teenya irratti nama akkanaa tolchuudhaaf naafi ati har'a dalaguu qabna. Hifzii amatatti yeroo takka amata lamatti eebbifnu tana laaltanii Qur'aanni biyya karaa adda addaatiin tattaaffii irra godhuu barbaachisu jechuudha. Hawaasni magaalaa Ciroo kan naannawa isii jirtan haalli tokko isiniif gammachuudha beekaatu. Har'a ijoollonni dilli imaama 32 warri Ciroo tajaajila godhee, imaama 32 Oromiyaan jennu. Gammadi namni yaada bareedaa asii qabdu. Gammadi namni du'aa'ii bareedduu as keessaa qabdu. Sheerii dubbiin duuba. Duniyaan kophatti nam tokko dalagu hin jirtu. Aalamni aalama sheeriiti. Amma sii galaa? Ijoolleen wal isin guyyaa kennutu. Tuuta baajaaj hanga ga'utti jira hirna duuba. Tuutti sun hundi galii galchiti masgiidaaf duuba. Isin markazaaf galchuu ni dadhabdanii? Maa ustaad? Waa gurra nan guunne qabu. Sheeri duniyaan sheerii baabaa keeyyata. Warri waa haffaziisuu beeku beekomsaan dura dhaabbata. Warri waa tajaajiluu beeku, waa wali qindeessuu beeku, beekumsa isaa saniin bira dhaabbatee wali qindeessa. Warri immoo waa kennuu danda'u wahi kenne. Walit dhufnee maal uumne? Walit dhufnee maal uumnee siin jee? Jara kana uumne tun. Maal jedhaniin kana maqaan? Sheeri jiingaa, sheer jechuun kana. Namuu hanguma sheersaa jabaati. Sheer xabi'aa ni beeytaamii? Sheer akkuma wanni ati bakka sanii baafte humna qabuuni, wanni sii dhufu hoo humna qabatu. Ammoo sheer irraa ni agabanii? Hin agaban. Share dalagaa jirra. Haga majliisa Sheekh Jibriil gahutti sheerii wajjii beeki nuti. Gowwaan ta'in, ufitti hin wallaalin. Darasicha qubsiifte, ni nyaachifte, ni obaafte, ni gargaarte. Kitaaba bitteef, sheerii ni qaraayiste. Sheerii moo sheerii miti? Sheer. Yaa ahbaabi, Rabbi sin agabsiin duuba. Kaampaanii Furqaan jedhan ta hujiin siidhaa aakhiraadhaa wanni isiin dalaydu. Kaampaanii tanaa Ciroo gubbaa jira ta kana oomishtu duuba. Amma sii galaa? Hadaraa, dubartis taatee dhiiras taatee, Rabbi waan kanarraa sin agabsin duuba. Aamin jettan moo lamiin jettan? Rabbiin share kanarraa sin agabsin duuba. Haga humna teetis seenuu dandeessa. Kafaltiin isaa qarshii zeeroo irraa kaasee ilaa miliyoonaati duuba. Halloo ni feetanii warra Ciroo? Badhaadhinaa fi quufa ni feetanii mii? Hadaraa, Qur'aanni akka nu keessatti hin rakkanne. Namni Qur'aana qara'u kun akka nu keessatti hin beeloyne. Kolkoloo Rabbilee nutti beey magan jenne tana akka nu keessatti hin beeloyne. Namtichi ijoollee tana dura dhaabbatee qaraasisu akka nu keessatti hin rakkanne. Wallaahi, kakuun waan biroo hin barbaachisu. Rakkoo duniyaa fi aakhiraa Rabbi sirraa jirjiiratu. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, kitaaba barakaa qabu biyyarra qubatee jira. Kanaafuu markaza kana akka ruuhii teenyatti, akka reefu asirraa komiteen dubbataa ture sanitti, waan barbaachisu hundaan wajji dhaabbanna. Amatatti ijoollee meeqa qaraasifta, sheekh? Nama 60. Nama 60. Nama 50, nama 100, namni tokko hin ga'u. Bar nama tokkootu nama 100f ta'a bar. Akkana moo akkana? Darasichi tokko nama 50rraa ilaa 100 jidduu jira jechuudha. Barataan kun duuba. Duuba nuti nama 50n darasicha tokkicha Qur'aana haffazu yoo dadhabne, maal Ciroo goona? Deemaa Wallagga galaa. Rabbiin nama hedduu qaba. Kanaafuu insha Allah bifa bareedaa kanaan markazatti harka naa maradhaa. Qur'aana baadiyyaa jirutti harka maradhaa. Ijoollee teenya keessa amata baranaa kana, amata baatii Muharram keessa jirra, baatii tokkoffaa jechuudha. Amata hijiraa nabiin Madiinarraa, Makkarraa Madiinaa galee jechuudha. Amata haarawa kana keessatti namni waa geeyrartu, namni waa katabdu, Qur'aana irra naa katabidu. Haasawni keenya ka amata baranaa Qur'aanatu. Teenyus Qur'aana, deemnu Qur'aana, ciifnu Qur'aana, rafnu Qur'aana. Bifa kanaan malee ruuhiin Qur'aanaa biyyatti hin deebitu. Ruuhiin nu kabiira keessaa fuudhame, dura nama waa beeku keessaa fuudhamte. Ruuhiin barsiisuudha, hamileen, murannoon. Deddeebifnee insha Allahu ta'ala sagantaalee adda addallee ta karoora qabnu, leenjii kabiirranii warra Qur'aana qaraa'isu kana leenjiin akkamitti akka isaa kennamtu aanaan hundi irra dalaynee, guyyaa lama lamaaf leenjii kabiiraa akkamitti akka goonu xiyyeeffannaa amata baranaa goonu. Isin hundi itti yaadaa, mataa keessa bulfadhaa. Aanaa dura qopheeyse, leenjii dura achumarraa kaafna. Yoo Rabbi fedhe, inshaa Allah Maskaram gara guyyaa 15 gara 20 aanaa Hancaarirraa eegaluu deemna, anaa eegaluu deemna. Namuu aanaa ufitti haa galuu jenne, anis kiyyatti hin galatu. Ani aanaa Hancaaritti hin dhaladhe duuba. Gurra isin calawu yoo duraan beekuu baattaniif. Karuma kanaafi leenjii Qur'aanaa san ummatatti afaan goggogaa lallabuu osoo hin taane, aanaa kiyya san irraa kaasuun qaba waan jiru. Maskaram guyyaa 20 yoo Rabbi fedhe leenjii guyyaa 3, yoo sheekni dhufee as jiraate wajji haasoynaa. Abbaan waan sanii warra Cirooti duuba. Kanuma kanaame Sheekh Umar Nuur faadha. Ma isinii galee? Nuti tajaajila isinii kennine. Kanaafuu niyyaan akkas fakkaattu. Aanaa hundatti warri amma as tattaa'u kun hundi aanaa isatti haa galu. Niyyaadhaan. Akkanuma homaa nuun godhin nuti. Aanuma keetii gali duuba. Hawaasa kee wal taasisi, aanaa keetirra godhi. Humaa ciroof hin godhin, ciroos namni sii haa godhuufi ammas. Hirnis warri sii haa godhuufi. Izan namuu ganda saa alba'u abbaatu gama eegee qabaa jaan. Saa alba'u hogga lafaa kaasuu deeman gama eegee eenyu aana? Abbaatu gara faltii aanuu qaba. Kanaafuu inshaa Allah bifa kanaan amna kanaan haa wajji deemnu. Jazaakumullahu khayran. Yeroo illee xiqqoo isin duraa hin fuudhe. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.